الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، وصلوات الله البر الكريم والملائكة المقربين على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أحبتي الكرام، وكل الأنبياء مسلمون، وهم أفضل مخلوقات الله، جملهم الله بالأخلاق الحسنة والصفات الحميدة، فهم موصوفون بالصدق والأمانة والفطانة والعفة والشجاعة، فيستحيل عليهم الكذب. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa، إن شاء الله تعالى darsii teenya lakkoofsa torbaffaa jalatti ambiyoonni hundinuu akka muslima tahan dubbachuuf jiran. وكل الأنبياء مسلمون من آدم إلى نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Ambiyoonni marti abbaa keenya Aadamirraa kaasee hanga irra caalaa nabiyyi ergaa keenya Muhammad عليه الصلاة والسلام itti hundi isaaniitu muslima turan. Ambiyoota Rabbii keeysa namni Rabbii isaa gabbaruu dhiisee waan biraa gabbaruu hin jiru. وهم أفضل مخلوقات الله. Ambiyoonni irra caalaa waan Rabbiin uumeeti. Ambiyoonni Rabbii sadarkaadhaan irra caalaa wanni Rabbiin uumee ambiyoota akka waliigalaatti jechuu. Maaliif jennaan, tokko tokkotti yoo fudhanne irra caalaan isaanii nabiyyi keenya Muhammadi عليه الصلاة والسلام, itti aanaan Ibraahimi akkasumatti. Kanaaf jecha irra caalaa wanni Rabbiin uumee khalqii irraa ambiyoota. جملهم الله بالأخلاق الحسنة والصفات الحميدة. Rabbiin ambiyoota ni babbareeche. Maaliin isaan bareeche? Sifoota gaggaarii isaanii kennuudhaan, sifoota faarfamtuu isaaniif kennuudhaan, akkuma san amala gaarii isaaniif kennuudhaan Rabbiin isaan bareeche. Ambiyoota kana keessa namni amalli isaa badaadhaan jiru, namni nama haammachuu hin dandeenye, nama ifi qabuu hin dandeenye ambiyoota keessa hin jiru. Ambiyoonni Rabbii amalli isaanii babbareedoodha. Hatta kaafirrilleen isaanitti dhiyaata ambiyoota. Maaliif jennaan, amalli isaanii nama maxxanfachuudha waan ta'eef nama firraan baqachiisan. Rabbiin amala gaarii isaaniif kenne. Sanirraa akkuma beeytan, waan rahmatummaa ambiyoota Rabbiit irratti nama qaceelchurraa yoo seenaa rasuula keenya عليه الصلاة والسلام dubbanne, waan qaceellotti amalli isaanii gaarii ta'uun irraa namaa galuudha. Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام gaafa Qureeshiin azaa isaan gootee isaan miite, Xaa'ifitti ni yaadattan, ijoolleetti ajajanii maraataa fi kana hunda irra duulchisanii dhakaadhaan isaan tuman akka malee hanga ilkaan isaanii irraa cabutti. سبحان الله. Mee ergaa Rabbii ilaalaa, ni obse. Maaliif obsi? Haala gaarummaa irraa isa tokko waan ta'eef obse. Kan Rabbiin سبحانه وتعالى Jibriil itti ergee, "Jibriil, yaa Nabi Muhammad, jara kana mee dechiin isaaniin garagalcha, akkamii eega akkanatti si miidhanii, sitti amanuu didanii, si xiqqeessan?" jennaaniin, rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام "لا لا" jedhanii didan. Maaliif jennaan, tasa isaanilleen akkana tahan, Rabbiin isaan kana keessaa nama gaarii diin kana nassaruu, diin kanatti amanee diin kana cinaa dhaabbatu baasuun oolu, lakkii mee taa'i jeen. Laali, rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام amalli isaanii gaarummaa irratti seenaa baay'ee jira, garuu yeroo waan nuuf hin geenyeef. Kanaaf ambiyoonni maal jenne, Rabbiin سبحانه وتعالى amala gaarii isaaniif kenne, kanaan isaan bareeche. Ambiyaan Rabbii kamiihuu ka amalli isaa badaadhaa, ka haalli isaa badaadhaa, ka namaan walii galuu hin dandeenye hin jiru. Rabbiin sifa faarfamtuu isaaniif kenne. فهم موصوفون بالصدق والأمانة والفطانة. Ambiyoonni Rabbii hundi isaaniitu dhugaa dubbatoodhaan himaman. Akkuma san amaanaa namaa eegoodhaan wassafaman. Faxinummaa qabaachuudhaan himaman. Sammuun ambiyootaa banaadha, nama faxina. Faxinummaa akka ambiyootaa kanneen Rabbiin سبحانه وتعالى nama biraatiin kennine. Irra faxinni khalqiidha ambiyoota Rabbiiti. Maaliif? Isaan keessa namni hoggaanii fi waattii himte irra deebi'uudhaaf kanatti haajamuu hin jiru. Maaliif? Taraa duraatti hubatan waan ati barbaadde, muraada kee. Kanaaf isaan dhugaa dubbatoodha, amaanaa namaa ni tiisan. Hattaa rasuulli keenyaahu osoo hin ergamin duratti maaliin waamamuu ture mee? Amiin. Amiin jechuun yaamaa turanii bar Qureeshiin amiin jedhanii. Osoo inni ergaminiin duratti maaliif waan barba qabeenya isaaniitirraa waan nama biraa biratti hin amanne rasuula keenya biratti alayhi salaatu wasalaam yoo kaayyatan amanan jechuu amaanaa qabaachuu isaatirraa. Kanaaf ambiyoonni osoon ergaminiis eega ergamaniis amaanaa qabaatoodha. Eega ergamanii fi osoon ergaminillee dhugaa dubbatoodha. Gaafan ergaminillee ambiyoonni maali tiifamoodha waan isaaniin hin mallerraa haala xiqqeenyaa hundarraa wal ciffa jechuun ambiyoonni tiifamoodha jechuu tika qaban rabbiin subhaanahu wa ta'ala haala xiqqeenyaatirraa isaan tiise jechuu. Washajaa'a ambiyoonni rabbii hundi isaaniitu jegna goota jechuu onnee dhiiraa ta dhugaasan rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaniif kanne. Fayastahiilu alayhimul kadhib duuba kijibni ambiyootaan hin malu. Nabiyyi kamiinuu kijibni hin malu. Walqiyaanatu walbalaada ammallee amaanaa gatuun amaanaa nyaachuun dadhabbiin sammuutilleen isaaniin hin maltu. ويستحيل عليهم الرزالة فليس فيهم من يختلس النظر إلى النساء الأجنبيات haalli xiqqeenyaatilleen isaanitti hin malu. Ambiyoota rabbii keessa namni dubartii alagaa takka hoggaanii fi arkee ija shahwaatiin fedhiidhaan ilaalcha isaanii butee akkanatti milluu fedhiidhaa ka millatu hin jiru ambiyoota rabbii keessa. Maaliif isaan ija qaqqabatan waan hin taane hundarraahuu haalli xiqqeenyaa isaanirratti hin malu. ويستحيل عليهم السفاهة baliidummaan doofummaan isaanitti hin maltu. Kana hoggaan jiru فليس فيهم من يقول ألفاظا شنيعة تستقبحها النفس namni isaan keessaa jecha fofokkotaa lubbuun namaa jibbitu ka dubbatu hin jiru. Jechi isaan dubbatan jecha nama hawwatu jecha kheyriidhaa kayuu dubbatan sawaabatti qaban malee waan hin taane jecha namni yoo dhagee irraa coraan isaa lolu qaamni isaa hadoodu hin dubbatan ambiyoonni. ويستحيل عليهم الجبن luynummaalleen isaanitti hin maltu. Ambiyoota rabbii keessa luyni tokkolleen hin jiru. Akkuma beektan rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam jegna ture akka ajaa'ibaatti. Jegna ture akka ajaa'ibaatitti hatta yeroonii fi lolatti jihaadatti hoggaanii fi lolli jabaate hanga sahaabonni isa duubatti dheeysan takka. Maaliif akka inni jeena namaa ture jabaa namaa akka ture waan beekaniif jecha gaafa harbiin jabaatte ergaa rabbii alayhi salaatu wasalaam duubatti dheeysan irraa rasuulli alayhi salaatu wasalaam deebisa. Yoo jegnummaadha akkasi. Garuu ammoo kan hoggaan jiru sahaabonni rasuula rabbi alayhi salaatu wasalaam hamtuudhaaf dabarsan jechuudha miti. Innamaa waan rasuulli ni deebisaa beeku keessatti malee. Kaanitti immoo waan isaan miidhutti fidaa lubbuu isaanii kannaniiti isaan duraan wareegaman malee habba takkallee duubatti hin ja'an. Kanaaf ambiyoonni hundi isaaniitu goota luyni isaan keessa hin jiru. وكل ما ينفر عن قبول الدعوة منهم ammaas wanni daawaa namni isaanirraa fudhachuu nama baqachiisu isaanirratti maltu. Wanni akka namni isaanitti dhiyaatee diin irraa fudhatu nama baqachiisaa isaanirraa isaanitti maltu waan fedhees haa ta'u dhukkubaas haa ta'u yookaahu haala xiqqeenyaa waan garagaraa waan silaa sadarkaa nabiyyummaatiin hin malle isaanirraan argamtu. Kana hoggaan jiru asitti akkuma dubbachuu teenyu ambiyoota rabbii keessa namni raammoon qaama isaaniitirraa baate hin jirtu. Subhaanallah, a'uudhu billah kuni xiqqeenya waan ta'eef jecha raammoon ambiyoota irraa hin baatu. Ambiyoota rabbii keessa namni raammoon qaamni isaanii tortoree raammoon keessaa yaatee raammoo tana fuudhee ofitti deebisee nyaadhu jechaa ni ture. Raammoodhaan rizqii rabbiin keessa razaqee nyaadhu jee ofitti deebisa jedhamu seenaa baaxilaatu jira. Suni dhugaadhaa miti. Wanni nabiyyallaa Ayyuubiin jedhamu sun dhugaadhaa miti. Maaliif jennaan جاء في القرآن أنه مرض 18 سنة wanni quraana keessa dhufe Ayyuub alayhi salaam amata 18 akka dhukkubsate dhukkubni isaa jabaa ture sanumaa wajjin obsuun isaa quraana keessatti dhufte garuu dhukkubni sarraa immoo miti malee maaliif jennaan obboleessa kiyya qalbii godhii mee na laali tasa namni seenaa akkanaa tana seenaa kijibaa kana dhagee jiraachuun ni mala waan ta'eef warra na laalaa na daawwachaa jiru kana keessa maaliif namni tokko yoonii fi raammoon qaama isaatirraa qaamni isaa tortoree raammoon qaama isaatirraa yaate namni diin akkamitti itti dhiyaate irraa barata. Rabbiin ergamtoota isaa wanni ergeef akka isaan ummata kana diin barsiisanii miti. Akka isaan ummata kana toltuu duniyaa isaaniitii fi toltuu aakhiraa isaanii waan aakhiraa fi duniyaatti isaan fayyadu akka isaan barsiisaniif Rabbiin ergamtoota nu ergeemi. Duuba namni ergamtoota kanarraa duuba Rabbiin akkamitti dhukkuba nama isaanirraa baqachiisu. Akiid raammoon nama namarraa baqachiifti. Hatta nabiyyii dhiisii shayni tokko yoonni fi raammoon qaama isaatirraa tortortee yaate namni mee itti dhufee irraa barata. Namni qaamni isaa tortore foolee irraa ba'a bar. Dheessa namni ni hashagata funyaan qabata. Duuba Rabbiin isaan eega ummata diin barsiisuudhaaf ergee waan akka isaan ummata kana diin barsiisurraa nama isaanirraa baqachiisee akka isaan diin kana hin barsiifne taasisu Rabbiin saniin isaan hin mokkoru. Mokkorri isaanii woma biraa keessatti malee waan da'waa geggeessuu isaan dhoorku waan nama isaanirraa fageessu Rabbiin saniin isaan hin mokkoru waan ta'eef jecha dhuftee hin jirtu seenaan tun. Qur'aana keessatti illee hadiisa keessatti illee ergaan Rabbiitti illee hin dubbanne Nabiyyalla Ayyuub raammoon qaama isaaniitirraa bahu. فليذكر يعني ذكرها بعض العلماء انتباه وصون قدين فليس فيهم من هو بشيع المنظر يشبه القرود أنبيوتا خيسة نمني إلالتي سايوني في لالتي فولي ساستين برين كيوني في إسا لالتي رحمة إجتي راحان فلان قلبين راحان فلان فقطان انجيرو أنبيوتا خيسة كجلدي سفكاتو انجيرو jalqabni ilma namaa eenyu? Aadami abbaa keenya alayhi salaatu wassalaam inni bareedaa namaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa bareecheeti sifa gaarii irratti bifa gaarii irratti isa uume. Walaa man kharaja minhu duud namni raammoon isarraa baatelleen qaama isaati keessaa raammoon yaatelleen hin jirtu. Akkumaan isinii dubbadhe. Kanaaf ambiyoonni Rabbii wal ambiyaa'u mahfuuzuuna min al-kufri wal macaasii ambiyoonni hundi isaaniitu maali tiifamoodha. Kufrii irraa tiifamoodha. Dilii irraa illee tiifamoodha. Alkabiirati dilii gurguddoo irraa tiifamoodha. Wassagiirati allatii fiihaa khissatun wadanaa'a dilii xiqqoo xiqqeenyi keessa jiru irraa illee maali isaan tiifamoodha jechuudha. Ambiyoota keessa namni kufriin irraa argamte hin jiru. Akkuma san namni diliin gurguddoon irraa argamtu illee hin jiru. Diliin xixiqqoon xiqqeenyi keessa jiru ambiyoota irraan argamtu. Kasariqati habbati cinab diliin xixiqqoon xiqqeenyi keessa jirtu yoon isinii hime akka maaliiti akka firii cinabaa takka hatuudhaati tuni xiqqeenya hin jirtu wanni akkasii isaan bira. Qabla nubuwwati wa ba'daha osoon ergaminii fi eega ergamanillee isaan tiifamoodha Rabbiin isaan tiisee jira. وتجوز عليهم المعاصي الصغيرة التي ليس فيها خصة ولا دناء لكن دلين تتكون تكين خيسن جره إسان رتي نبكاتي جرو لكن يتوبون منها فورا قبل أن يقتدي فيها غيرهم osoo fi namni biraa isaanitti hin hidhanne dafanii irraa tawbatan. Osoo namni kana waan kana rasuulaa dalagee nutis ni dalaynaa jedhanii isaanitti hin hidhanne dafanii irraa tawbatan osoo namni hin agarre osoo namni irratti hin dhaqqabne jechuudha. Kanaaf ambiyoonni tiifamoodha obboleeyyan kiyya kan islaamaa Rabbiin haala isaaniin hin malle haala xiqqeenyaa hundarraahuu isaan tiisee jira waan ta'eef jecha.